Zammaano afaan adareetiin kophaan jiraa jechuun maal jechuun mee naa himi. Kophaa hin jirtu addareen hojii jirra. Muxxee hin haa wallaahi. Haa? Muxxee hin teenya. Mut astaghfirullah lazim anarraa gabbu'e. Akkuma ta wallaahi wallaahi. Beekaaf jetti moo dhugaadha jarana komentii jalan naa barreessa. Wa ajaa'ibaa na dhalate baran. Miidiyuma kana ofirraa dhiisu malee hin taane. Haa dhugaa jaan. Oo dhugaa yoo taate. Dhugaa yoo taate rakkoon qaba. Dhuga jaan. Hay zammaanoo meeqaan khidmaan ta'ee. Aboo ani beeku waan ati jiru jirtu bulettiiti jira. Ay meena dhaggeeffadhu. Ee wadda shaakh jechuun siin jaaladha jechuudha. Ni Miti beekaa anaan kana. naan jette anaan wadda kaakee Jaalala ni siin jedhe. beeka. Muxxee hin ta'in jechuun maal jechuudha? Amma Muxxee hin harki ta'in beeka reetu. muxxee akkaan muxxee hin ta'in himda kaakuu. Haay min kaanaa. Inta kanya. Maal jechuun? Hayyee mana rifeensaatiin jira jechuun maal jechuu? Eessa Beeku. jirtaa jeena gaa? Eessa jirtaa jettee amma jaartii kee gisee gaafatuun. Simanyii takakoo akak simany na dhaggeeffadhu gizee kophaati yaan jiraa jechuu feete maal jechuu feete muxxee hin ta'in jettaami. Muxxeenta. Amma mana rifeensaa deemti jaartiin ta'e hayyee zammaanuu. Aya. Mana rifeensaa siin jettii miti zammaanuu. San booda eenyu si hojii jira gizee isi jetteen ati kophaa isii yoon taate maal siin jetti? Aadee harshii ci gargaar siin jetti. Hii? Qooy mee hay afaan adareetii bar maal taate? Aadee harshii ci gargaar mimmoo shabee harshii maan hal massaash muxxeen ta'i. Hayyee. Maali amriin dhufte zammaano? Zammaano maaluma taate? Tan maal jette mee Haya as cigaltee as deebisi. biratti jijjiiruu deemta amma. Ha? Way aayee matumaa gadi tokko. Mhm. Itti yaadu jirta. Afaan maa mire? Afaanuma bismillah maal taate? Yoon beekne. Afaanuma maal? Wallaahi afaanuma. Hayyee. Afaan Maal irraa Oromoo barbaaddan kanaa please? Maal irraa barbaaddan? Na dhagaye anniin bu'aa nama nutti hin galchiniiti. Maali haa? Ati afaan meeqa beekta? Afaan nin jaaladha nama afaan adaree hedduu nin jaaladhaani. Afaan Hararii. Das na jaa wallallee wallee isaanii tan dhaggeeffadha baay'inaan. Das na Ah, way aayee, way kudee, way kuraayee. Kabalabana. Huh? Jaraka kullana tabaka. Kalba bala. Qalbi hay gudey mala. Qalbi bikoo. Kabalabana. Balay. Wayyoo. Huh? Das na jaa. Wallahi tas ijaa zammaanu. Yaa. Viidiyoo bara dhumeeti. Sa gizee namaa hojii haasoftu viidiyumatti hin jarjarin. Shiboon irraa gabbuu mee. Maali? Deemni irraa gabbuu. Haayidhaa kuni Viidiyumatti hin jarjarin gidee nama. Eenyu wajjin maaliif as gubbaa taareen? Kan hojii viidiyoo. Haa. Assalaamu alaikum. Wa alaikum salaam. Maal sin jette si? Si arrabsu jirti hor. Maalitti hin beekan? Ol deebise kanaa si himaa waan isiin sin jette anaas afaan Naan sin himin waan isin jette naan himin. Naan himin. Dhalaan sheexaana. Waan uummata Harariin jalla waliin na diruu deemtan. Garuu sitti hin kijibne wallaahi dhuguma sin jechu jirti. Ishiin dhuga jaanii bara warra komantii jalaatti dhuga dhuga naan jee. Saniif hin didu. Ati amma kophaa jirtaami? Kophaan jiree maal? Ekaa afaan adareetiin kophaan jira jeeme. Muxxiinta. Maal duba kophaan nama kofalchisa? Maal sirriidha haa sirriidha. Hin baanu bara. Yoo taate yoo waan biraa taate hunda taatee baana. Hayyee. Maal ol taree? Maaliif hin lollu? Maal jechuun lola maaltu fide? Duni Hayyee. Akkami nagaa qabdaa? Nagee alhamdulillah fayyaa. Ganti keessan nagaa qabanii? Nagee qaban fayyaa qaban. Alhamdulillah balloo rabbiiti. Alhamdulillah. Sabriyee Sabriinaa ol naqahaa way. Gululaa saqa matarraa qabdu. Ee. Gulula. Niin gululadhe. Sabrinaan galchinu. Zameka, Dunika. Wayyee koo. Assalaamu alaikum yaa warra koomentii firii Sabriinaa, firii Sabriinaa, firii Sabriinaa naa jaan akkana laalchise. Haa firii Sabrinaa ati gizee duraatu seene siin jettu hin jiru. Naa seenuu didde. Duraanis isaan jengoos. Ristiin hoggoota Viidiyoo banadhaa. Haaraan hin banadhaa uummata kana jeetiin banaa'u si jeetii miti. Sabriinaa cigargaarin halshi. Aboon raawus bannaati muciyyoo waan hin taane haasawtee kutteetiiti waan ta'eef. Yoo waan hin taane haasoyne afaan adaree kasirree haasoyte. Nuti waan taane nurraan tuqinaa illee firii waan ta'e nyaatilaan jedhamta. Salaamu alaikum uummata keenya. Hai. Amaatoota sabaa. Yaa Rabbi jimaa keenya keessa barakaa nu kaa yaa Rabbi riskii nu kenni yaa Rabbi yaadaa muraada keenya nu guuti yaa Rabbi hajjii warra haadha abbaa geessu nu godhe yaa Rabbi karaa keetirra nu deebisi diinii duniyaa nu laaffisi yaa Khaaliqa Andiyyee Rahmaan Rahiim. Amiin. Haasidaa milqeenyaa cilee bishaan buute yaa Rabbi adawwii nurra qabi. Amiin. Budaa jiruu namaa akka zamaanoo kana faan irraa qaba. Amiin. Aboo har'a jimaan numa mi'aawa Akka wallaahi. teetii tan nurra haa qabu. Budaa kophee namaa. Suuraa. Wallaahi budaa jiruu namaa. Gufu. Ay, Gufuu tana warra faa du'aa nama akkana Wadaay. taasisu guruun fulla. Wadaay kuduraa nurraa osbaa. Kurtaa kiyya kana maqaan eenyu ni beektaa? Kurtaa kiyya kana. Har'a ni jalala akkam. Kurtaa kiyya maqaa Sabriinaa Ijaariin. Wallaahi. Dhugaa Sabriinaa illee seerti naan jiru ture reefu ol baasee agarsiisa. Mee as qabi kurtaan kee mee qabi. Mee. Kan baantisa ishiin kurtaa. Ani Wallaahi dubbiin jijjiirin isaa gartanii mee Oromoo laal akkatti dubbii jijjiiru kun oolaan isin irra gaasaa. Qurxaa gaa kana nama agarsiise kamtu hafe? Wallaahi wabillaa kun si fakkaata zamaano wallaahi si fakkaata. Sumarraa Sirraa muraa. muraa abbaan kee lakkuu isin dhalee malee hin jaan kan. Si Si warri karaa fakkaata. gadii kun maal taatan qoy funyaan hin qaqqabdanii. Eessa warri karaa gadii kun? Funyaan hanqana maal maal itti goona? Nuuf gaya. Eessa warri Hin karaa gadii suuftanii kun? bakka. Dhagaye amma mee wayin sima zamaanu amma fuula kiyya kanarra funyaan Ay akka duniyaan maraa. duniyaan eessa Dhagaye warri karaa gadiitti akkana hin jenne akka haalaan dheeratuuf. Eessa warri karaa gadii kun? Ay gar tokkoon gije akkana ijaa funyaan ni dheerata. Aboona dhagayeeffadhu zamaanu. Amma fuula kiyya kanarra Maal isa funyaan biyyoon osoo akka taasisu? yoo dheerina Daanamni narraa haasawni jira. Aboo dhagaye nurraa hawsi dhagaye haa. Dheerina keessa akka. Minaaraa masgidaa kana yoo fiddee fuula kiyya kanarra keesse wallaahi hin bareedu fuulli kiyya kanarra. Funyaan mabattee kana bareeda. Qiyaasatti uumee rabbiin qiyaasa kiyyatti hanga naa gahutti siif geenaan jee. Namni funyaan qabullee nuun haa jiru. Qiyaasallee uumaa Mataa rabbii dandaarraa gootee uumaa rabbii qabataa hundi ziidaa. bareeduudha garuu kan kee kun ni baxxate. Kee kun ni baxxate. Wallaahi wabillaahi dheeraa feetee of fiddee asirra keessan bareedu zamaana kiyyuma kana bareeda wallaahi. Amma Alhamdulillahi rabbil ati alamin. furrii piinsaadhaan fudhatta. Bareeda akkana jaati fudhadhu kun. Istiroon keessaa. Piinsaan fudhatti furrii akkami qabamaa? Istiroodhaan zamaanoon nu keessa harkisa. Maal jette isa? Haasawni kee hedduu dhaga'ama. Shaakiyaa sitti nima waan garaa kiyyaa. Ah. Hamma ba'u. Eh? Maal namni akka qamu? Idaa namni narra qamu ni jira. Ah, maashaallah jee buda. Waa lama moo sadii. Mucoo keessaan iyyin. Tam keessa. Sabrinaa keessaa. Maashaallah irraa jee. Dhugan baanaar. Addunyaa qamoo jirtaatis. Ah. Ah. Dunne. Wallahi. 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 Wallahi galatoom. Wallahi. Kana nu wajjin. Ah. Obboleeyyan akkanaa kana. Mee obboleeyyan akkanaa kana qabaachuutti maaltu si dhaga'ama duniyaa? Gammachuu dassitaa. Dassitaan natti dhaga'amaa. Gammaddiree wayi maali qirsi jiru jira. Eega. Hogga akkana jette akkamiin jaa? Qarshii meeqa na faarsite amma? Wayyee koo. Ka doolaaraati. Ka qarshiitii miti ka doolaaraati kun. Qarshii jettee nutti hin xiqqeessin. Ni jira sirratti hin faffe. Sitti hin faffacaase. Naanaa tokko. Way naanaa tokko. Way kabajamoo. Ni gabbatte akkam duniyaan tun. Wayyee. Maal keekaa nyaatu jira haa nyaannu. Oo nyaadhu nyaadhu nyaadhu. Nuti keeka ijoollee nuti ijoollee keeka irra dhaabbataa paastaan garafamaa guddatte. Nuuf haaraa miti keeka. Wanta akka nama kofalchiisu. Koshkosheetti kurtuu biicaa Duniyaan irraan tan. Sagantaa tokko jira jaan sagantaa. Maal jettee? Afaan adareetti Maal? si yaajoo amma afaan adaree baratu jira. Follow Haa follow follow godhaa. godhan unoo gudeen hin jeeme akka ija godhan. Mee follow godhan Sabrina miliyoona haa seentu. Bakka kiyyallee ishii follow godhan. Haa Sabrina follow godha akkasi beekanis haa. Waa'ee Masuudee nu gaafadhu naan jiru jira. Ay maa artasa? Hoolaan usiiti. Hay. Hiraata irra nyaatte reefu. Waa warri koomatii jeena cufu jiru si hime. Abshiin na garteetii mana baankii geessee Hiraata irra nyaatte. maallaqa fudhadhe boo. Masuudee. Gowwaa jechuu feeteeti. Saahiba kiyya. Hayi. Waay kun kooloo zawaanoo afaan warra TikTok bartee. Suma qofaan dhagee ture mana kee malee mana Afaan warra abbaa fedhan TikTok tokko bartee TikTok mtiree keessaatiis bartee jirta baddeetiis baddee jirta wallaahi dubbii jijjiiruu Baduu poolitikaa tiree baduu tiree namni ni gurgurama. Gurgureetiin dhufe minaa min jettee nama wanni jettuuf. Mana baankiitiin qabdii kaayee maallaqa 500,000 fudhadhe boo. Ni baasa. Haa inni baasa masuudeedha bar mucaan eenyu seete. Meeqaan fudhadhee? 500,000 qabdii kanneen. Kabajimchoo. Kaayee. Dhiira irratti dhiira faarsini. Dhiirti eenyu? Dhiira kam? Walakaloo. Dhiira kamii? No eenyu kiyya? Atoobisaa. Gabbuu keessa dhaabbachaa. Ah zamaana. Badayyeessa otu maxaaru du'aa jee. Nee badayyeessa bada garaa waa darbe. Gabbuu irraa moodeessan isin karra dheessin lachuutu dhiira kamii? Bu'aa gatte. Maal akka wal daffaru bismillaahi. Moodeessan ishee karra dhiira kamii? Haay ajaa'ibum. Tap tap godhaa mee guys. Namni nama asirra galchitan eenyu isa? Maal mana kiyya akkana goggoru jiran? Gizee namni takka baase maal baaftan lachuutu? Hin baafne. Sabriinaa qofan baase. Umma mashaqaan isin deemtanii maal? Dhiira kamii? Wallaahi. Dhiira dhiiru miira keessa nama galchanii dhiirummaa tiyyan si garse geete nama sirratti waan biraan haasofisuu deema jirra kun. Waan biraan haasofisuu deemtan. Wallaahi. Karam caccabteeti hoo caccabe bari'ani takka. Dhiirummaa kan miira keessa si galchanii akka ati waan biraa yaa wallaahi jarri kun immoo bar dhalaa tana yaa buni sheexaana dhala. Yaa ni sheexaana jarri kun. Zambee koo habiibii si malee addunyaa tun bilaashii sin hin jenne isaati maal taate waay. Maaliif wanni waan hin taane haasoftan? Ani akkas jechuun fedheetii mi barni beektaa mi kan gisee wal bee amma ta'a ganaafetii kun ulaa naafetii kun wali jajjaboon amma miidiyaa irratti namni nu beeku malee wali jajjaboon naafetii kun obboleeyyanii saayibaa si galee innaa dhiisi gaamma akkas jechuun gaarii miti ani amma ani waan mana yaadee miti. Yaadduun teessaa eessa? Yaadduun teessaa? Eenyu taayigaa zammeekka. Ani amma poolitikaa biraa kan sin seenin. Siyaasa jechuun Ara isin an polotikaa guban qabu isin polotikaan deema. Maal si godhan? Gaafii namni. Duniyaa tanaa taa'ee Namni si dubbii jala tuqaa bar dubbii jalan tuqin jeen duniyaa tanaan. Na dhaggeeffadhu please zamaano. No. Ishi faranjiin dhuftee uskaa. Ana ati as gubbaa na gad darbitee ana miila kiyya na dhukkubu jira you know. Oh, sin darbe sin furgise. Yeah. Hedduu takka moraalii kiyyaa na tuqe jira. Oo miskiina namaa akkamitti darbite Si tuqu zamaana. jira. Yeah. Gizee hunda si tuqamu har'um. Anuma ati na darbee ana moraalii kiyya na tuqu jira. Si moraaliin tee bakka tam jirti? Si tuqu jira. Ana akkana ka gootu. Moraalii si tuqu jira. Yeah. Guyyaa hunda. Zamaana ati maa mooraalitu itti mucaa miskiina tana mee. Deemte deemte waa'ee tuquudhaan wajjin seenaan sitti moraalii ishee tuquudha qaban. Dalagaan qaban. Kunoo isin siin jee ati mooraa ani zamaanoo miskiinatti hin beeka zamaanoo mooraalii Eessatti namaan tuqan? Eessatti? Qaanyii. Ani tuqan. No, ani. Moraalii nama takkaa tuquu hunda qaban. Hedduu Ati maaliif gizee waa'ee mucaadhaan si gaafa dullolta isaati? Maal itti qoyi duniyaa Duniyaa waan ta'a. duniyaan sin baannati. Eenyu waan ta'a mucaa kam? Ay komantiin biizii na godhani yoo si gaafadhee waa'ee mucaa kanaa si gaafadhee nu himte maal qaba? Isinii Waan nama himee bar arsuuti. mucaan ni jira lubbuun jira nyaatee dhugee rafee ka'ee jira mana baankii geesseetiin qabdii kanneen siin jee dhume that's it, afaan Oromooti. Kunuunsaa jirtaa? Ee, kunuunsuttiin jira. Kunuunfamuu qaba Tajaajilamaa mucaan. jira. Mucaan nama kunuunfamuu qabu. Dammi dabalamuufii qaba. Oborraan tiyya ol fixxe, bismillaahi. Egaa. Isinii gaafadhe no waan biraa maal isinii gaafadha? Komantii jalatti. Waan biraa. Zamaanoo Sabriina yoom duuti? Zamaanoo Sabriina yoom duuti nu himi. Haya Sabrina. Inshallah ni duuti gaaf tokko. Inshaallah jedhe. Sabrina, gaafii biraa. Gaafii biraa. Aya, mee gaafadhu. Madda gaafii. Dhugaa wal fuudhu. Isin lamaan jaalalleedha. Kun private keenya miidiyaa rabbee dubbachuu hin danda'u. I'm so sorry, guys. Oh. Gizee hedduu hojii deemtanii jaalalli isin gidduun jirtu. Bartana na aarsitaa. Hai. Kuni private keenyaa si himuu Wanta hin billaa danda'u. qeetuu nan aarsine cine hasala. Osunirraa danda'arraa Kasala. danda'arraa. ምን ይመስላል ይሄ? Kasalaan maali? Atuu nan aarsine. Maano. Tunoo maal maaluma hadiraa buucee keessi hadiraa Ishiin buucee nan aarsine kushinaa haadha masarat. Eenyuun immoo? Atuu nan aarsine, maaliif hin si aarsan? Si ree osoo namni deebisaa si deebisu osoo sitti himanii namatti himta. Mataa ziidaa gootee ka mataa buqqee. Haa, hin heerumneetti. Hin heerumne. I'm single. Double double single. Dilamma. Double single. Ahaa, singleiin sana ma jaalallee isin qabneemi? Wayi, afaan faranjiitiin beeka jeetiin xaabiyaa waliin laaqee dhufee yaa Oromoo. Afaaniin nama cucaatee. Jaalallee ni qabda? Hin qabu. Hin beeku. Atoo maal taate sana naati? Hin qabu jeelaan jettee akka malee. Jaalallee ni qabda hin jibra gaafii gaafii. Kuni private kiyyaa deebisa akkanaa kana deebisuu hin danda'u. Jaalallee ni qabdaa, jaarsa ni qabdaa, nama jaallattu ni qabdaa. So gaafii akkanaa kana deebisuudhaaf I am not ready. Sorry, I am very very busy, guys. Hedduudha, ee hedduudha, tokko sitti haara. Eenyu turre guddoodha siif Masuudi? Anaa turre guddoodha. Anaa turre guddoodha Masuudi, haa ilaaltanii beektanii. Umriidhaan wal jaalata, duuba maal rakkoo qaba namni? Dhaltee gaafa. Umrii rakkoon qabdu. Wii Oromoo Jaalala. kana. Ilmoo dhaltee wii. Ilmaan shaniin qaba Dhaltee? Oromoo. Ilmaan shaniin qaba kanaan qixa. Intalti xiyyitaan hangafaa heerumuuf deemti torbaan kana keessa. Duniyaan himtooti akka haruusa godhuu deemnu intala xiyya kan nu yaadu. Ay. Ashaa Musaa. Ati umriin tee meeqa? Sabriin Umriin tiyya amma 39. Umriin tiyya 39 yemma. 39 cufeetiin jira, guys. Akka dhugattuu meeqa Sabriina? 39. Dafigaa kiloomeetirii si deeme hanga hafe kana. Uumaan qabu waan rabbii jeetta ani qaban dhaleetiin jira ilmaan shanii dhalee. Hin qabdi. Haamilee olii godha. Gariin teenya lakku lakkudha waan ta'eef jecha waan ati amata afurii dhaltuun ana nama lama dhalaa waan yaadin. Ummu Aliin akka. Jiraniir jiran waan takka gaafate. Egaa zammee koo. Waa gaafatu irratti hin dhiisan. Wayyee koo. Gaafadhu, gaafadhu, mee sirraa haa baatu, mee gaafadhu, haa hii maal jette, haa gaafadhu. Aaru jirarree bara isee egaa namni gamaan fi audience namni taa'ee nu ilaalu kuni waan itti dhagahame gisee gaafate deebisuufii qabda. Haa, mee gaafadhu, haa. Atis akka abdee shawutti shawii banachuu qabdaa bar fuula zammee. Maaltu naan ga'e shoo? Show show Abdee show yuutuubaatii miti Ijoollee show Oromoo tiktookii dargaggeessi godhe. babbareedaa kun hundi show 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 teelluma. Hundi show show show. Maarree show gammadaa show abdii show maarree show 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 show. Maraanuu hunda. Wayne akkamiin taa'ame yaa Rabbi. Zamaanoo show gizee jambaa walumaa show show. Maaltu naan gee showdhaan? An Qureeshiidha.